Tole marii keenyarraa amma galuuf jirru waa'ee miiraa fi miseensa yookiin immoo miiraa fi seerri akkamittiin hariiroo akkamii akka qabanii fi maal garaagarummaan isaanii miira yoo jennu waan gosa hanga abba torbaatitti ittiin ibsannu jechuudha. Miseensa yookiin seera yoo jennu waan gadaati. Mee hariiroo miseensa fi miiraa kana irratti mari'annaa. Lama miira gaafa jennu miira sana kan si dhukkubuuf yookiin wanni jedhuuf waan dhiiga taatee fi biti amma mucaan keetii fi nama ilmoo keetii fi nama akkasumaan karaatti yookiin hin beekne tokkoof qixxee siriifataa miirri obboleessa keetiif yookiin nama hin beekne tokko yookiin nama achi sirraa fagaatu tokko qixxee miti jechaadha. Miirri kun maalirraa dhufa? Dhiigatu dhiigarraa dhufa. Amma haati ilmoo ishiitiif rifattuu fi waan biraatii rifattu qixxee miti. Maaliif dhiigni ishii walakkaan dhiiga ishiititu ilmoo sana ta'e dhiiga ishiititu daa'ima sana keessa jira dhiiga. Miira keessa dhiiga santu akka miirri sun isitti dhaga'amu godha. Dhiigarra jechaadha. Dhiigni kun karaa lama abba torbaatitti kaleessa yeroo dubbannu parsantii 25-50 ka'ee amma abba torbaatitti dhumee gara tokkoo fi wayiitti amma hambaa yookiin hambaatitti deema jennee miti. Xiqqaatee jiru haga gosaa sanatti haga gosa abba torbaa sanatti miirri dhiigaa kun nama keessa jira. Abba torbaan booda yookiin gosaan booda gadaan dhufee miti. Gadaan kun amma Oromoo guutuudha. Gosaan waliin beektu maaliin firoomni illee dhiigatillee hin jiru qomoo babal'aa gosa gurguddaatu kallattii hundaa walitti dhufee miseensa gadaa tokko ta'a. Miseensi tokkichi suni miseensa haaduun takka waadaan takka akka jenne sana miseensi kun waadaa takka waliin qaba. Dhugaa takka waliin qaba, dhugoo takka waliin qaba, baaldhii takka waliin qaba. Wanni isaan mallattoon isaan qaba sun hundi isaaniitiifuu isaanii takka miseensa. Miseensi immoo akkuma asitti dhiigni nu mararu sana miseensis wal marara. Maaltu akka wal mararu godha? Akkuma asitti dhiigni nu harkisu sana achitti immoo dhugaatu harkisa. Gadaan dhugaa bulaa waan ta'eef. Dhugaatu marara jechuudha. Dhugaan marara. Dhugoo laal. Qumbii arraba geeche dhugoo gurra geessa jedhanii miti amma gadaa keessatti dhugoo gurratti dhugoo kaawwatan. Gurri suni dhugaa qofa akka dhagahu jechuun dhugaa qofa akka dhaggeeffatu akka dhaggeeffachuu jechuun dhugeeffachuudha beektaa. Dhagahuu fi dhaggeeffachuun garagara. Dhagahuu waca sin dhageessaa maali sin dhageessaa. Dhaggeeffachuun garuu dhugeeffachuudha. Amma laal sadarkaa gosaatitti yookiin dhiigatitti dhiiga santu miira sitti hore. Gaafa miseensa taatetti miseensa gadaa tokko kaatu keessa immoo miseensummaan sun miira maali walitti miira horata. Dhugaadha. Dhugaa waaqati. Dhugaan ilmoo waaqati jedhanii miti. Ilmoo kee keessa waan dhiigni si keessa jiruufi miti kan ilmoon si marartuuf. Dhugaan ilmoo waaqati. Waaqni immoo ilmoo isaa sana akka dhugaa sana akka ilmoo isaatitti mararfata. Kanaaf Oromoon kan dhugaa waan macaalaa mararfatu. Amma namni illee wal miidhee wal baddalee maal jedhee waan baay'ee wal kasaarsee yoo araarsan kumni jalaa badee 50 illee 100 yoo kennaniif hin fudhata. Eega dhugaan tiyyanaa galte eega dhugaa waaqaa galteedha. Waan isaa yookaan dhiiga isaa yookiin qabeenya isaa kabade sanaa miti. Oromoon kan hundi jedhe dhugaa waaqaa eega naa galtee jedheeti maaliif dhugaadha ilmoo akka ilmoo isaatitti mararfata qaba. Maaliif gadaan dhalaa seerri ilmoo irra mararaa jedhan. Gadaan dhalaa seerri ilmoo irra mararaa. Ilmoo irra dhugaa waaqatee jira. Gabbisayyoo keessatti akkasi. Yaa odaa hiddatti lagaa yaa gadaa hidda waaq lafaa. Gadaan dhalaa seerri ilmoo irra mararaa. Seera santu seera gadaa santu dhugaa irratti waan bu'uureffameef. Dhugaa santu miseensa sanaaf immoo akka dhiigaa sanatti miira ta'eetu miseensi wal mararfata. Marartaa abbaan ilmoodhaa qabu yookiin haati ilmoodhaa qabdu sana miseensi immoo dhugaa sana akkasitti mararfata jechuudha. Dhugaa waaqaa sanaaf wal mararfata.
Miseensa keessatti egaa gamma kee namni hin nyaatu. Gamma kee namni hin fudhatu. Amma gamma foolleedhaa kennamu. Foolleen haftee jedhanii dabballeen hin fudhatu. Dabballeen haftee qondaalli fudhatu. Hunduu gamma isaa sana nyaata. Fakkeenyaaf amma horiin tokko qalame kan qalu gadaadha miti. Kan itti muru alangeedha. Warra alangee qabutu namichi waa balleessee korma duutaa jedhee korma qalame. Korma duutaa jedhaniin. Itti muru alangee warra gadaa hulluuqee jechuudha. Warra seera hulluuqee sana. Alangeeni korma duuta jedhanii namichi korma qala. Korma adabamee jechaadha. Kan itti mure alangeedha. Kan irraa qalatu immoo gadaa qaraati. Alangeen alangee qaba. Lubni alangee qofa qaba malee qara of harkaan qabu. Kan qara of harkaa qabu waraanaa fi kolbaa fi marga qaraa arraba qaraa kan qabu gadaa qaraati. Gaduumarra warra jiran. Gadaan qaraa sun hin qala. Foolleen immoo hin qabdiifi. Korma kuffistiifi. Namichi sun illee waan ni jaamatee badetee qabdee fiddee ka dhiyeessitu foolleedha. Gaafa horii sun qalamullee gammi sunis akkasumatti jira. Gadaan qaraa gooba nyaata. Hobbisan illee amma gadaan gooba. Gadaa arrabni oodaa gateettiin gooba jedhan. Inni suni gooba nyaata. Gateetti jechaadha. Foolleen dirra nyaatti. Warri alangee sun immoo laddaa nyaata. Laddaa jechuun foon cinaacha kanaa gara laphee jiru kana laddaa jedhama. Warri gadaa hulluuqee gama jiru immoo maal nyaata? Garaacha nyaata. Dubartiin irree nyaatti. Gosti immoo luka duuban nyaata. Cinaachi gadaafi kan warra sanaati. Namicha irraa qalate sanis duwwaan galchanii beekte cinaacha gadaafi hin nyaatan. Qabuun namicha adabamee. Namicha adabamee sanaati. Amma mataan kan abbaa mataa qabeeti. Amma mataa kan arrabni kun waan hundi isaa qooda qaba. Irree jechuun foon harkaa jechaadha. Dubartiin nyaata. Dubartiin nyaata. Gateettii sana gooba sana gadaan nyaata. Warri kun hin tuquuyyu akka haraamuutti beekte garaacha foon garaachaan nyaatu warri gadaa gadii. Foolleen amma mi'a garaan nyaattu. Garaacha afaan nyaatu. Hin nyaatan warri gadaa qaraati hin nyaatu surumayyuu. Gamma jara sana ittiin tuqan horii dhumtillee hoo qalame hunduu akkasitti wanni qooda mataa isaatiin jira. Kan gosaa kophaa jira. Kan dubartii kophaa jira. Kan foollee kophaa jira. Kan gadaa kophaa jira. Kan warxabaa kophaa jira. Kan alangee kophaa jira. Waan isaa sana malee hin nyaatu. Amma foolleen hoo gamma baasan qoriin hin dhiyaataaf, dhodhobboon hin dhiyaataaf, daabboon hin dhiyaata. Wanni hunduu wanni sila alaa qotamee galu kun hin dhiyaata. Foolleen gaa jabaattee tiree warra qonna gahee maal kan. Dabballeen immoo aannan kennaniif. Tasa oduu qoriin yookiin nyaanni foolleedhaa sun aannan sanarratti bu'eeti. Foolleen hin nyaattu. Akkasitti waan akka maal jedhan. Waan haraamaa. Akka haraamaa sanatti. Aannan dabballeen akkasitti biiftu sun immoo foollee irra bu'ee. Foolleen irraa tofti jedhan irraa dheechanii walittuu hin dhiyaatan. Amma foolleen waan hafteef yookaan waan aannan lafatti hafee fi foolleen aannan sana fuudhee dhugu. Gamma isaa bahee malee. Fakkeenyaaf amma mucaan tokko hangafaa tokko quxisuu irratti dhalate harma gu'e. Harma haadhaa sana inni harma gu'e suni gaddeebi'ee harma haadhaa sana hin hodhaa hin kajeelayyuu. Gamma isaa malee harma mucaa sana namni jalaa daa'imaa sana haati dhoowwachuu hin dandeessu. Namni biraas irraa fudhachuu hin dandeessu. Dhoowwachuu hin dandeessu haatillee. Innis immoo mucaan harma isaa sanatti malee hin boo'u daa'imti sun. Gammoo fi daa'imni harmatti boochii jedha Oromoon. Gamma jechuun waan akkasiiti. Dhugaa jechuun waan akkasiiti. Kanaaf gadaan dhugaatii isa mararaa jechaadha. Amma miseensa dhugaatii isa marara. Si amma dhiiga si marara beekte amma ilmoo keeti. Dhiigni dhugaa si of keessaa hin qabu baay'ee. Miirri dhiigaa jechaadha. Mucaan keetis balleessee obboleessi keetis balleessee otoo miidhame otoo ajjeefame dhugaa sana laaltu dhiiga santu si marara malee. Badiisaatiin maal rakkadhe dhiigni numa si harkisa hoo balleechaa. Dhiiga si buta odumanni balleechaa qabu otuma beektuyyuu dhiigni si buta. Dhiigni si buta amma namni ilma keetii balleechaa isaatiin ormi akkasisa godhe obboleessa kee balleessaa isaatiin namni isa ajjeese jettee dhiigni suni si mararamuu hin dhiisu. Dhiiga keecha dhugaan laaltu dhiiga laalta malee. Miirri dhiiga keessatti dhugaan laalu miiruma dhiigaa santu si buta. Miseensa keessatti garuu dhugaadha. Gadaa keessatti gaafa deemtu dhugaatu si buta. Dhugaa isaa malee kanaaf miseensi eenyuma caalaa kan wal jaalatuu fi
misoo jedha beektaa foolleen illee ni moogaa miseensi koo moogaa maal jedhanii akkaataa itti foollee wal faarsu gadaa keessatti wal faarsan baay'eedha bakka miseensi akka wayitti wal marata maaliif miseensa haaduu takka waadan takka kan jedhan suni hamma sana dhugaa waaqaa jaalata Oromoon. Kanaaf miseensaa fi miira amma miira hoo jennu akka kaleecha dubbanne sana waa'ee gosaa keessatti hoggaa dubbannu yeroo baay'ee miira jechuudha. Waa'ee miseensaa keessatti immoo yoo kaasnu yeroo baay'ee wanni ka'uu fi wanni irratti dubbatamu dhugaadha jechuudha. Dhugaa waaqaa galchuudha. Garaagarummaan kana garuu wal fakkeenyaa fi wal keessa masakamni isaatiillee ni jira kanuma keessatti jechuudha. Amma otuma dhiigni butuuyyuu dhiigni isaa egaa miirri isaa tasgabbaa'ee booda yoo suuta jedhee ilaalu nama ofiirra isaa ta'e yookiin dhugaadhuma jal'ise tokko deebi'ee hin laala. Bakkatti garuu miirri hin buta. Booda garuu laalee dhugaa waan nagadaan jette waan caffeen jette waan silaa seerri muru waan silaa safuudhaan aadaadhaan inni cabse sana deebi'ee immoo akka fudhatu hin taasisu. Oduma miirri butee jiru akkuma jiruun yeroo sanatti bakkatti buta malee dhugaan awwaaluu jechuudha. Egaa kana miira jechuun walumaa galatti wanna yeroo dafee nama butu dafee otoo atuuf ajajjee oduu hin ta'in inni ofumaa si ajajee kan si taasisu jechuudha waan tokko akka raawwatu si taasisudha. Seera immoo karaa gadaatitti yoo dhufne seerri waan dhugaa waaqaa qotanii baasuu yookaan awwaalame ta'e yookaan dhokate ta'e akka hin dhokanne gochuu waan dhugaati jechuudha. Dhugaan ilmoo waaqaati. Dhalli kee immoo keetumaa jechuudha. Dhugaatu irra si mararaa amma gadaa keessatti irree gabbisa yoo keessatti kan jedhan sun kanaa jechuudha. Seerri ilmoo irra mararaan suni. Egaa kanaafuyyuu dhugaa fi miiraan yookiin immoo marartaadhaan wal keessa wanta jiru kana sirni gadaa akkamittiin akka maatii tokkotti deebisee waa hundumaayyuu jaalala miseensummaatiin saba guutuu yookiin gosa bal'aa taasisu kaleessa dubbanneerra. Wanni kanarratti itti dabaltu yoo jiraate itti dabaltee xumurraa jechuudha yaada kana. Amma laal miira jechuun eega dhalatte yookiin dhiiga waan dhiigni kennamaa tokkoof tokko gidduu jiru miti. Sana achitti illee jira. Dhuka oduu jette amma dhiigni amma dhiiga caalaadhaa miti. Yoo dhiigni si cobe dhiigatoo madaa'ee dhiigni cobee fi yoo dhukni nama cabe qixxee nama dhukkuba. Dhugni jechuun lafee dhuka narvise jedhan kana dhuka. Wanni akka dhukaatitti dhikkisee nama dhukkubu hin jiru. Dhugni cabni suni dhugni lubbuudha jechaadha bakka. Lubbuudha amma namni dhukaa cabee fi dhikkee dhooqa buutee jechuun tokko dhikkee dhooqa buutee jedhanii miti waa'ee dubbii gumaa gaafa dubbata waa'ee lubbuu namaa yoo dubbatan dhikkeedha jechaadha. Dhukni cabee jechuun dhikkeedha lubbuun baddee jechaadha. Waa'ee nama du'ee dubbannan jedhan amma gadaatti gaddisatti dhikkee dhooqa buuteedhaan. Dhikkeen sun kan dhuka laal. Wanni immoo dhuka caalaa nama dhukkubu hin jiru. Dhukni sun immoo abbuma dhukkuba beektee. Abbuma dhukkuba malee nama biraan dhukkubu. Nama biraatitti yookiin obboleessa kee yookiin haadha keetti illee haa ta'u yoo achi dabru dhiiga ta'a. Sirratti garuu dhuka. Yoo du'ees yoo cabees yoo maal ta'ees dhiiga achitti dhukatu jira. Amma miira waan jennu kana maaliif kaasneef fakkaata? Seeruma waan jedhamu seera hoodaa sodaa waan jedhamu kun eessaa kaa jalqabni miira. Mitire namni amma yoo dhalatu seera hin beekaa, safuu hin beekaa, hooda hin beekaa, afaan hin beekaa. Waan beeku hin qabu miti. Maal qaba? Miira qofa qaba namni gaafa dhalatu. Yoo itti tole hin kolfa, yoo itti hammaate hin bu'a. Miiruma kana ibsattii miti amma daa'imti. Yoo dhalatu miira qofa dhalatee qabatee dhalata. Miiruma sana inni ibsatu sanaan si mararee deebistaaf. Dheebotus dhukkubus maal ta'us daa'imti boojjuma qofaan ibsatti. Itti tolu gammadu kofalluma qofaan himatti. Miiruma sana laaltee mararfattee deebii kennitaaf. Gaafa miira lammoo guddate maal dabalata? Safuullee hin beeku maalillee hin beektu. Kammoo daa'imti yoo barbaadde sirratti fincoofti yoo barbaadde waan barbaadde siin jettu waan barbaadde gooti. Qaama saala ishiin saalfattu maal waan barbaadde gooti. Miiran booda maal barti? Saala bartii miti. Kan duraa sirratti fincooftu yookaan manatti fincooftu maal jettu
bakka itti fincooftu kan nama gaafattu kan namarraa buutee fincooftu kan maal taatee bulti. Saalfachuu jalqaba. Saalfachuu jalqabdi saala bartee jechaadha. Saalumti sunuyyuu adeemsa seeraa keessaa tokko piroosesiidha beeki. Adeemsa seera baruu keessaa tokko. Amma eega jabaattee booda saala barti. Inni dhiiraa akka dhiiratitti wanni jedha inni dubartii akka dubartiitti. Amma maal namumaan yoo wanni jedhan maali sun isaa haafelli maal hin jaaniinu kan hin saalfanne jechaadha. Amma saalfachuus baattu seera jeetu namni qabeeto seeratti si dhiyeessu hin jiraan ijumaa wannumaa safuudhumaa fanneetta miti. In saalfii jalqabdi jechaadha. Saalfiidhaan booda immoo yookiin saala bartee booda maal bara? Safuu bara. Safuu suni laalikaa hangafasaa akka itti dubbisu, quxisuusaa akka itti dubbisu, abbaasaa akka itti sodaatu, haadha akka itti kabaju waan sana bara. Suni maaliin nama? Safuudha. Safuudha. Safuu bareedire. Safuun suni amma alatti illee beekan akka abbaa isaatiitti isaa ooluma guddoo akka itti dubbatan haadhatti isaa ooltu kan obboleessa hangafa isaa ta'u hanquxisuu isaa ta'u maali sun hunduyyuu akka abba torbaa kanatti gaa safuu sana keessa jira. Safuu sanaan bula. Eegaa abba torba dabree safuu suni hafte hamba taane kamtuu abbaatti na oola kamtuu ilmootti na oola abbaa fi ilmootti walii ooluun waan umuriin guddataniif waan jaarsa ta'aniif waan daa'ima ta'aniif miti. Ani xiqqaa ta'ee jaarsi quxisuun haa ta'u jiraachuu mala akka hiddaan latiisatitti akka duratti dubbanne sanitti jechaadha. Egaa amma gaafa abba torbaa achi dabraniif namni illee wallaala ture kan akaakayyuu sii ta'uu sana baasii ta'uus maalis ta'uus hidda lakkoofsee sana amma wanni sana walitti fiduun hin hafaa walirraaffataa. Wanni sana safuu sana keessaa ba'ee safuu sanarratti maal dabala ammoo amma seera dabala. Seera gaafa dabalu kana amma gadaan dhufa. Miseensi jechaadha. Seerri garaa gadaati. Abba torba. Amma gaafa gadaa uumaniitti itti seerri dhufa. Seerumaan boodayyuu maaltu jira? Seera tumte. Seera sanatti yoo sirna hin tolchin. Seeruma jiruuti yoo sirna hin tolchini seerri summiidha beektaa amma gadaanii seera akka summiititti ilaala. Amma gadaa odaatti hin tumani. Caffeetti tumanii miti. Handoodeetumaa jedhan amma caffeetuma. Handoodeetu biqila bakkeessan. Handoodee jira. Maltu lafamti sii handoodeetumaa seerri bakka handoodeetti tuman. Handoodee suni summiidha. Seerri summiidha. Seerri hoo jal'iste wayii si dhiisa. Harkisa lafaa ammoo dhufoo irraa gad utaaltee wallaalee utaalee beekee utaalee maal jedhee utaalee jedheetoo seerri sin dhiisinuma si cabsa. Summiin beektee. Seerri harkisa lafaa. Seerri summiidha. Wallaaltes beektee sinuma sirratti hojjeta. Summii hodhuu deenuma si ajjeesaa miti. Handoodeen summiidha miti ree. Handoodeen namuun nyaatu uumamni handoodee nyaatu hin jiru. Wanni handoodeen tuuxeenuma ajjeesa. Handoodeen summiidha. Kanaaf seerri caffee handoodeetitti tumama. Summii sana yoo sirnaan hin qabini wayii balleechaa miti yoo seeraan itti fayyadamte amma summii tokko yoo sirneessitee namni seeraan ishii qabu yookiin sirnaan hin qabini summiin suni balaa qaba. Kanaaf seera uumaa sanatti sirnatti tolchita. Fakkeenyaaf amma namni namarraa hin dhalcha. Abbaa fedhe wajjin yoo egaa wanni dhiigni fincaan dhiiratii fi dhiigni dubartii walitti dhufee inuma dhalataa miti. Inuma dhalata. Obboleettii ta'eetii aadaa keetii haadha keetii wanni jaamu hin jiru. Seerri sanuma godha. Sirni hoo hamma abba torbaatitti akka waliin fuune sirna sanatti tolcha. Amma intalli geesse ilmi gee yaa fuudhu intalli geesse haaromtuun seera. Seeruma ilmi gee fi intalli geesse fuudhuun seera. Sirni immoo garuu sirna ittiin fuutu sana immoo itti tolcha gadaan. Akkaataa itti fuutu. Waan guuttattee fuutu. Kadhattee fuudhuun sirna mataa tokkooti. Walgaraan fuudhuun wanta ittiin fuudhan akkaataan ittiin fuudhan kun sirna baay'eetu jira. Sirna sun. Wal fuudhuun seera. Abba torbaatitti firri waliin fuudhuun immoo sirna. Amma sirna sanatti seera sanatti sirna itti tolchite. Sirna jechuun waan sanatti sansakkaa itti tolchitaa jechaadha. Amma seerri haama maalii yoo sirna hin qabaatin seeruma waan ta'eef yoo sirna hin qabaatin balaadha.
Ableen siifis hin qara waan qabuufi siif qara sii mura. Yoo ofitti sirgdee numa si qala. Yoo seeraan qabdee bakka sirni hojjetu sana qofatti itti waljita sirnaan itti hojjette jechaadha. Seera jechuun waan akkasiiti. Waan akkasii irratti numa hojjeta. Sirnitu seerri akka qajeelee deemu godhu. Ilmi dhalate immoo akkamitti ilma sirnaa ta'a. Ilma seeraan eegamal fuudhanii akkamitti ilma sirnaa ta'a. Akkamitti intala sirnaa taati. Seera sanatti wanni jedha. Seera hoochi dabarte immoo heera dabalataami. Heera jechuun immoo hariiroodha. Heera jechuun herreega bara. Heera jechuun hariiroo. Amma malkaa fi tulluu maaliif wanni jedha Oromoon? Yoo malkaaf tulluun hin jiraatin loon wayii wanni qaba. Waan dhugu waan bo'oonni jedhu qaba. Loon jiraachuudhaaf immoo malkaan fi tulluun jiraachuu qaba. Waaqni fi lafti jiraachuu qaba. Kanaaf amma heerri suni ilaalle hariiroo namaa fi sa'a gidduu jiru, sa'aaf lafa gidduu jiru, waaqaaf nama gidduu jiru hariiroodha. Heera santu heera jechuun hariiroodha. Hariiroo san keessa seeratu jira. Heera sana laalteet immoo yoo ati immoo heera sana immoo hidatta. Amma fakkeenyaaf niitiin wanni jaanii niitii heerumteedhaan miti. Heeramte. Heera qabdi laal seerarra iyyuu dabartee heera qabdi. Heerumte hariiroo godhatte bakka nama sana waliin. Niitii heerati. Heerumte jechuudha. Hariiroo sana eegeeti yoo hiddi maal akka ta'e soddaan maal akka ta'e sana heera sanaa seera fi sirna sanarratti immoo heera irratti dabale. Heera jechuun hariiroo jechaadha beekte. Hiddiin baddu hidda badaa jedha Oromoon. Hiddiin muku. Hidda jechuun fira jechuudha. Hiddiin baddu hidda bada. Saalan baddu saala bada. Arbi badu aada bada. Wanni kun nuti hin beeknu malee waan kun hunduu waan wanni jaamu kana wajjin hariiroo mataa isaa qaba. Hariiroo uumaa qaba. Fakkeenyaaf amma gadaan maaliif malkaa dhaqee too kadhatee maal jedhee eebbisu maaliif malkaa irratti eebbisan? Malkaa suni bishaan. Kan kadhatanillee bishaan rooba. Bishaan ati lafatti irra dhaabbattee jiidhaan ati lafarratti irra dhaabbattee kadhattuunii fi garbi garaa waaqaa keessa jiru suni hariiroo qaba. Wal qunnama. Faanti keetiif sammuun kee hariiroo qabami? Qoreen duufaana si waraante mataan sammuun kee wayii fayyaa qaba? Faana keetii fi rifeensi mataa keetillee walitti hariiroo qabaa jechaadha. Hariiroo santu heera. Heera sana hoodachuutu immoo hedachuutu immoo hoodata. Amma odaan hoodaa jedhan, gadaan hoodaa, arrabni hoodaa jedhan. Arrabni dubbanni kun hoodaa jedhan. Odaan hoodaa jedhan, gadaan hoodaa jedhan. Maaliif fakkeenyaaf amma arrabaan waan matee dubbatte yookaan akka barbaaddetti wanni jette hin hoodataa miti Oromoon. Waanuma arrabaan dubbatte kana boru deebi'ee sirratti ta'a jedhe. Ta'ees immoo numa agarra. Maaliif arraba kee kana hoodatte? Boru sirratti ta'a. Fakkeenyaaf amma Oromootu waan badu tokko oduu arge oduu horii wayii alatti argee bineensi kan nyaatu ta'e oofee galchee uruma abbaan beekne kana bulchee yookaan bira bulche. Horii midhaan alatti gannamee jiru horii nyaachaa jiru arge keessaa yaasa. Kan isaatii miti horiinis kan isaatii miti midhaanis kan isaatii miti. Maaliif boru kiyyarra ga'anis boru immoo kanuma nyaadha jedha. Akkasiin godhu lakkii boru ilmootii yaan tolu jedha. Har'arra gahaa hundaa'e boru ilmootii yaan tolu abba torbaa sanatti beekne. Heera sana hariiroo sana duubatti hedataa jecha. Seerri isa dirqisiisu hin jiru. Amma malkaan hooda irreeffatee dabra. Odaan hooda hin tokko wanni jedha. Gadaan hooda gadaa wanni jedhee dabra. Hin hoodata. Garuu namni isa dirqisiisu maaliif hin hoodannee maaliif malkaatti hin irreeffanne maaliif odaa akkasiin goone jedhee seerri isa kassasu hin jiru namni isa gaafatu hin jiru. Hin hoodata. Maaliif malkaan sun waan malkaa hawaas ta'eef ookittiin maal ta'eef miti. Malkaa Jaappaan jiru isaan Ameerikaa jiru odaan Jaappaan jiru isaan Ameerikaa jiru biyya biraa jiru odaa Oromiyaa keessa jiru hin tokko hooduma. Waan hoodatu qaba. Hoodni suni kaalaan amma keessa keetitti si beeka hariiroo santu hoodate beektee waan hedattuu fi hin hedatta beektee namni
namni ilmoo qabu ilmoo namaati irratti waan hin taane hin godhu miti. Maaliif ilmoo teessaatti iyya akkanuma taatee heddeeti jechuudha. Herreega sanaan hedatta. Herreega heerarraa herreegni dhufa. Herreega sanaan hedatta. Waan hedatteetiif immoo hoodatta. Hooda laalama. Hooda jechuun hin godhu jettee dhiisa. Sana hooda barte immoo sodaa. Amma malkaanuudha, gadaanuudha, afaanuudha, arrabnuudha maal jennee miti. Waaqa'u sodaa. Waaqa inuma sodaatta malee hin amanta waan jedhu kan Oromoon hin beeku beektaa dura. Waaqa hin sodaatta miti. Aboo yoo waaqa sodaattee akkas ta'edha. Yoo akkas taate soddaan mataa isaa sodaadha. Warri sodaadha. Warra ofiin sodaatan. Soddaa hin sodaatan. Soddaa biiftuu ija keessa laalanii jedha Oromoon. Jechuun soddaa jedhu sodaa waan jedhu irraa dhufe. Laal amma hoodarraa sodaa. Waaqa kaa sodaachuu malee waan gootu hin qabda. Ofii laafu malee waaqa dibbii kan galchan jedha Oromoon. Waan waaqni godhee tola jetteetuma fudhatteetuma itti bulteetuma dhiista malee sodaatteetuma dhiista malee hin himatu ofitti maal goota. Ajjeesee gumaan baasu cabsee ogeessa waamu jedhan hinnuyyuu. Sodaadha achitti humtuu hin jiru. Maaliif hariiroo kanaan kaan malaali miirarraa kaanee akkasitti deemnee miti. Amma miseensa keessas gaafa dhufnu gadaa keessa gaafa dhufnu gadaan miseensa qabdi. Miseensi suni maal inni wanni inni dura laalee walitti bula dhugaadha jechaadha. Dhugaa waaqati. Dhugaa waaqa jechuun dhugaan immoo ilmoo waaqati. Dhiiga akka dhiiga waaqati jechaadha. Oromoon kanaaf gadaan amma waan dhugaa qabuuf beektaa bara hunda kan hin jenne kan hin banneef. Gadaan egaa eegumamee akkuma warra baratee kanatti himanii fi gara waggaa kuma meeqaa himan. Sirni meeqatu dhufee sirni meeqa kufe maa kufuu dide gadaan hiriyoonni isaa warri isa duuba jiranis warri isa jiranis sirni meeqa kufe maan kufne. Barri gadaan itti faashinii ta'ee dabree yookiin seerri isaa kufee keessaa wanni jedhu hin jiru. Sooshaalizimii, kaapitaalizimii, minimalizimii, maaliin kun gaarii yoo addunyaa kanarratti dhufanii kufanii miti. Otuu taankii qabanuu, otuu baankii qabanuu, otuu waraana qabanuu, otuu waa meeqa qabanuu, otuu nama meeqatti leenjisanuu hunduu numa kufe. Gadaan garuu hin kufne. Dhugaan baddee nafti. Garuu immoo barri gadaanii anatti bulaa anatti isin bulcha jedhee weerara godhee nama fixee paartii ijaarratee yookiin miseensa ijaarratee nama weeraree hin jiru. Dhugaan of beeksisuu yookiin kan weeraramte deeffachuu ta'e malee. Dhugaan takkittiidha hin baddu. Kanaaf wanni gadaan baraa baratti dabruuf waan dhugaa qabuuf jechaadha. Kana walumaa galatti miiraa fi seerri akkasumas immoo miiraa jalqabee hanga sodaatti tartiiba jiru hanga tokko waan hubanne natti fakkaata. Miiraa jalqabee hanga sodaatitti akkasumas immoo miseensi karaa seeraatiin immoo akkamittiin akka dhugaa mararfatu yaada keenya kanarraa akkanumaan xumurra gara fuulduraatti yaada wal fakkaataadhaan yoo itti deebine gaarii ta'a hin babal'isna yaadni keenya jalqabbiirra waan jiruuf ittuma fufnee babal'isna nagaan tura.